us jadi gadhu kana booddee kan nyaatamne hin jedhaan malee birrii tokko jechuudha kun waraabama viidiyoon kun. Sumuni tokko rabbiin nyaachini nyaan. Kana hunda bilaashee hojjedhee sabboonaa wajjin bakka ta'e dhaqe. Kun sabboonaa ayyee boleessa keetii Ati guyyaa san dhiisu balleessitee barmuu لا أنا ما أقول كودي كذي ما سير بيجي كنا نبيكو أنا فاتت ندقي والله سبونا قاف ولا سبونا Ay mana si waka isa habibi beru si talab بالله كتير بيكو وان بالله كتير بيكو مالif jennani waka isa beru si talab desi fidde mo waka isa ati fiza annati natte barati jechuun seera hunda guute waa hunda natte bar walla saati san dhiisuun qabdu ture kabajni kan basa bona ta'u malee ani vizitii dha jedhani kan koo viizaan vizitii jechuun nama daawwannaa dhufe. Mirga qabdaa bar mirga guutuu qabdaa bar. Warra as ta'an caalaan mirga qabeedhani. Warra as jiraatan caalaa warra asii qaamaa waggaa lamaatiin jiraatan caalaa mirga qaba jedhanan ani hin barre. Maal ati hin beektu kun warri biyya kana turistii dhufe nuu UN jala jirru caalii kabajaa qabaa bar. Hin barre gaa boraadee hidhatee dhufe gaa faarummaa nama kun himti immoo biyya kanatti jedhan namatti bu'uudha billaa hidhattee dhufu dhiisiiti. Ija illiimuun dandeessu an haaraadha guyyaa sadii argamu dhufe sabboonaan naaf feeruudha namaamee bakka hunda nageessaa jira. Garuu sabboonaan kun ilma namaati bara. Ustaaz Zamzaan akkas goonaa mana keessa kaameeraa no jedhe kaameeraa olii gadi hin qabinaa jedhe hin beeka beektaa faaraa warra hattuu as keessa jiran. Kaameeraan qabinaa tuni jedhu qabanii bakka baratee gurbaan dhufe ka rabbiitiifuu jedhe ka salaamataa siin hin jedhan ture. Ma suuraa kiyya garagalchitee ka teessu ateenyuunni maal na waraanudha na galaafatee olee haadha koo hin lafaati. والله إسلامنا هذه مسجد طيب مجاتي وفتى بنت بثيبة أبان رادو يتري بالله تكادو باي كيسترن بالله باجو بيدرن نم أرب سنو وانجلا قدان جولين أم مال قبتو حبيبي برأسم بيت وري كنين توقفا وري دبي تا إيه بري بيرانيات ورا بيري طلب دي بيرا في دي تكيد لما فا أصابويا تكا أنجرين Fuddu matana hooqataa taffi of keessa buggodhaa osoo deemu maal godhanii Dubaay irraa biyya irraa fuudhanii achi baasan. Erga achi bahee hojii biyyaan beeku biyyatti hojiin isaa maal inni saanduqa reeffaa hatuu, reeffa makiinaa gubbaa buusuu, kontiroobaandii karaa hatuu, hoolaa hatuu, re'ee hatuu warra re'eedhaa fi hoolaa itti baachisanii gabaa keessa oofan. Wallaan Dubaay waa hatu kun hundi isaa jechuudha. Warra re'ee fi harree saanduqa reeffaa kontiroobaandii meeshaa garaagaraa itti fe'anii olii gad oofanii jechuudha. Isaa kana barate waa'ee higgiidhaaf waa'ee seeraa maal irraa beeka? Ol inni takka irraa beeku hin jiru obboleessa. Maal irraa beeka? Seerri maali? Dhugaan maali? Hatti maali? Wanni takka irraa beeku hin jiru. Sijjamira oduu seera beekee amma fedhe soo ta'e si dhufee yookaan ammoo seeraan himatee maaf waan akkana kana narra goote jedha malee harkaan sitti deemu moo? والله وده ساعتي سنتي ساعة فيديو ورابده ولا ما فيديو مالي باكيتش بكا كاميرا ما كنت بيتا مو بي انت لو يجي تجرا عرب سي ادا كرا غبتي نعرب سيتيني هل كانت طرورته يت اني هل كانت طرورته جنا وان ابراهيم غونه يت اكن ما كبديت مان قد ما غزي ان درنا بيلا ميرا مت ولين نو حافظ يدي ama silkiti video raddeeffadhe sagalee record raddeeffadhe tuman akkanuma qabadhe tuman dhagayette akkuma nama haasaru jedhaatuman akkanuma irraa garagalee na arrabsa natti as fiigaa amma jidduu kana keessa baangaalee yoo jira baangaaltichi kun narraa qaba zim jedheetuma record waraabiyette video ji'a jahatti murteessanii jiran Dubaayin keessatti mana hidhaa jira. Tan keessaayyuu qixaatii birri meeqarra kaayanii Dubaayin keessatti mana hidhaa jira jechuudha. Seerri habiibi qilee jalaa si baasa. Waraabadheera qabsiisure. Wallahi dabar. Amma albeemanni sa'aatii san qabatee si dhufee waliin poolisa fiddee kennita habiibi ati jechuun nama yookaan akka isaanii iqaamaa hin qabne waraqaa hin qabne mukaalafaan mootummaa irra bahee miti. Fiddeetumaan itti kennita sagaleedhaan qilintoo wal galchaaranii bara. Sagalee si arrabse kanan. Amma kaamma sagalee waraabaa. Harkatti dachaa sagalee naarra kana nagida sagalee isaa ma bakka Oromoon biyya kana jirtanu warri gaafa san na wajjin turtan
narkaa baaftan ani meeraan naayin waan immoo naayin dawalee nan dawalu nan qixaatii birrii kuma meeqa kuma digdama kuma soddoma irra kaayanii sanirraa ni dhaajii jahaa fudhatee taa'u jira jechuudha. Nama amma Dubaay maallaqa mucattii kabalu taanaan gaa gurbichi wallaahi billaahi nan baharaan galuu hin danda'u. Dubaay kuweetiin keessa siffinnaan viidiyoo marraa waraabdaa fiddeetumaan poolis xaabiyaa kennita. Sagalee si arrabsaa sagalee masaa san fuuteetu maani poolis xaabiyaa kennita suuraa isaatii wajjin akkana na ajjeesuun na gudeeduudhaaf albee akkana qabatee na uraanuudhaaf qabanii narraa dadhabani. An du'aa jira bakka inuma jiraachuu hin dandeenye nama sababa kanaatiif. Hallayyaa seenuun qabu abibti. Hallayyaa seenuun qabu. Ma jaarsa keessan kasaasuu malee isin wanjalanyaa akkatti kasaftan hin beektanii isin. Jaarsa keessan firdi beeti dhaabachuu malee. Beerri teennata biyyatti guftaa gurraacha uffattee jaarsa kasaasuu firdi beeti dhaabattu hoolaa gurgurattee gaafa biyyaa baate amma quba kooti. Na ajaa'ibdanii bar. Gaafa biyyaa baatan quba kootan. Bakka san gadhaabattee bakka rakkinni jiru san gadhaabattee poolisii dawwalaan daqiiqaa takkatti ka kaardii sirraan barbaane ka chaarjii irraan sakandii takkatti silkiin tante bichaan chaarjii qabaattu si biraan baati. Ati gootee himatte bakka maali na gudee daara na gudee duuf akkana naan jedha akkana na godha mallaqa hagana narraa fudhatu kaan dubartiin keenya haga akas kana hunda miidhamtu takkaa himattee hin beektu intalli tokko dhagaye godin sitti maala faate dhagaye waan ani jaarsummaa keessa galeennan keessaa amaarina baafte sitti hima intala amaaraati waraqaan qabdu keenya ulfa baattee meeqa dhuftee irratti himattee oromoon tokko karaa nuun himu intalla amaaraa tokko deengadda manatti waan matte gurbaa oromoo kottotte gurbaa tokko waan matte saahiba keenya nan beeka gurbaa waan mattee shakashaktee nyaachiftee obaaftee wal shakashakanii kaanii maal goote beektaa guyyaa shanteessee kaatee waan ta'e walii galuu didan birrii naa fideetti moo waan ta'e ho'i bakka xalabattee nan dideenna qaxxitaa dawwalatte gadi baate miidiyaarra na daffaree durbummaan irraa fudhateette dullattiin hoggaa 72 jechuudha durbummaan irraa fudhateette mucaan bakka galu dhabee dhaxxee waraqaa malee ala baate hiisifatteerti maal jettaa kun ilmi oromoo hoggaa 20 fudhachuudhaan malee dhaataa amma kun ilaal waraqaa malee keenya waraqaan qabu himachuutti waraqaan qabu jetti as deemtee qulfa baattee deemti. Abibti waraqaa maalitti gootaatiin inni silkii sirraa nyaatee miti mallaqa maal godhuu arrabsita maal godhuu riikoordii qabdaaf maal godhuu kalas abdee kiyya mu'aazee kiyya maaliyyoo kiyya akkasiyyoo kiyya gizema sitti toleen naa galchi bakka atillee osoo qabaattee nan dhooggattu yeroo sitti toleen naa galchi argitee miti reessaatti jalaa jetta silaa kosa isaa fuutee hiriitti matan deetii kennita. Riitii xixiqqaa hiriitiin tanteetti daawwatti yoomas waan akka walii kan faluudha. Inni dhageeffadhaa Oromoon hundi warri aayidiin keessan na bira jiru aayidii keessanii walitti qabee waan isin biyya sanii hojjettanii waliin arabiffaan viidiyoo hojjeta. Allahu akbar. Arabiffaan viidiyoo oromiffaan hojjedhe irratti warri hin dhageenye viidiyoo keessanii wajji qabee arabiffaan viidiyoo isin irra dalaga. Isi boo arabiffaan hojjetee balaan buutee kan arabiffaan hojjetamna. Walaa arabiffaan viidiyoo irratti hojjedha. Waan isaan dalaganiif suuraa keessanii fi aayidii keessanii waliin arabiffaan viidiyoo isin irratti dalaga. Arabiffi kiyyaa miti. Inshallah الحكومة الدبي جلال الحكومة الدبي هذا الرسالة من حكومة الدبي جلال هذا الرسالة أنا عايزة أتوصل لحكومة الدبي أنكن نديبو ويا على بعض ميت أمسو إن لام ديما أنكن نديبو إرجع أبا برباد دي أبا برباد إن شاء الله ما ننتهي نياتي متي إرجع نياتي كاتي رفعي إما تمنى مكومات براتي maaliif garuu ni sitteessanuu daqiiqaa keessa jabaattanii kanas faaraa maataatu hattuu faaraan ta'edha erga himatantanii jabaadhaa araadaa taati tak godhaa araadaa ta'a jetta maan na godhe seeta tokkotu hadda saadam ka jedhan tokko jechuudha ka isaan gadiin taa'e tokko faate dubaay gowwaa faate dubaay san na se'a maan na godhe si fakkaate kaama mucattiin haadha firaallee waan namichi sun abdii sa'aa gabirrii wayii ameerikaa irratti ergee yennaan nyaateera jedhan saadamiin jedhan kun. Amerika irratti ergee abdii isaa agaa haadha firaallee birrii wayii nyaatee ka'ee gibdiin ammallee mucattii takkaallee birrii dirhama Dubaay 3,000 nyaate. Ammallee takkaallee deebi'eetiin lakkoofsa hoo xiqqaate lakkoofsa 30 qaba namichi kun beeki lakkoofsa 30 qaba. Ammallee deebi'ee tabiraa wayiillee birrii 5,000 nyaate. Amma takkaallee mucattii ganda kiyyaa takka birrii 5,000 dirhama 5,000 3,000 Suudii irratti ergisiiftee. Kuma lama achuma Dubaay itti kennite meeqa nyaate walumaa galatti dubartii 5 nyaate namni tokkichi
Amma si keessan itti dhagee obboleessa kiyyatti dawwal. Otoo suuraa isaa asirratti ol hin baasin itti dawwal nagee laa kaasuuti. Kazaa obboleessa kiyyan jedheen dhimma biraattis hin barbaadu. Namasti himata mallaqa ijoollee galchii jedheen. Mallaqa ijoollee galchi namasti himataa dheen. Maan na godhaa sagalee isaa akka ani sheerin goonetti argitee qollofee jechuudha. Gubbaa kana bichaa irratti akka gadha'ee dhageeffachuu danda'utti sagalee isaa Namoonni dhaggeeffatu faana ta'u qolfu gaara baatee koo waraabama jedhati waraabama. Sagalee isaa maal godha seeta gubbaa kanarratti hidhee akka gadi buusuu hin danda'u argitee gadi buusuu hin danda'u daalootiin godhu sagalee isaa gubbaa kanarratti dhageeffadhaa hangattuu kee dhageeffannaan inni dileetii godhe hangattuu kee dhageeffannaan inni dileetii godhe. Ani hoo isan ta'e ani jechuun bar nama kutaa godha nama barsiiftuu kolleejjiiti gisee jedhu Oromoon asirraa nan amantu. Waan waraabee kana hin jedhe qofa. Kootu jedheetuma akkanatti irraa waraabee sagalee isaa dhageeffadhu. Akkasi leencitti godha. Barbaade kana fuutee argiteetti kun rakkoo takka hin qabu siin jira kun immoo dhumii miti ishii gitti. Kanammoo jechuun kalee galgalallee argee ture intaloota wajjin haasoftaa intaloo sammuu jechuun akkatti callisiisan beekaa waan ta'eef rakkoo takka hin qabuuti deemu. Kasanii moo ati immoo si jimmarra maaliif na barbaadda maaliif si dhukaasaa jimmarru maal kiyya na dhukaasaa tasii. Arrabsee. Lageetaa ba'e. Ati waa'ee nama tokko haasawuuf tokkoon duratti namni siin jedhee waan tokko haasoftaa siin jettee kaatee jechuudha. Jazba. Warra basaan nageessisu banna bara. Wanti taatee si wajjin haasa'aa si jabal. Hoolaan akkanuma bakkuma deemtee bakka namni oofee deemti waan taate. Haadha si arrabsaadha baatee mucaadhaa wajjin barsiin kennee kana booddee. Sheekolii waan madhuu gastii irratti. Abbaa barbaade nama fakkeenyaaf rabbi jedhaati argitanii namni waraqaan isaa aayidiin isaa kun ala jiru. Namni aayidiin isaa kun ala jiru. Namni waraqaata jireenya isaa Dubaayin keessatti ala jiru aayidiin isaa jazbaadheen arrabsa jazbaan mee eenyam mee annatu jazba moo isatu jazba. Yaa haadha baatee haadha si arrabsaa. Haati baatee sagalee isaa gubbaarra dhageeffatti. Gara deebisuun qabdu akki daawunloodi godhuun hin jiru gara deebisuun qabu sagalee isaa gara geessu hin qabu sagalee isaa gara itti buusuun qabu. An jazbaadha jechuudha waan hoolaadha. Mee afaan hoola moo asitti isatu hoola. Jazbummaa dhagai jazbaa siin jedhee miti bucuu siin jedhee haadha baatee ana haadha koo jettamu kunumaa ijoolleen hin beekane ijoollee gurbaasa birrii yeroo birrii kuma afur ergaa deebisiisedha. Eessa? Amma ustaaza bira yaayuu birrichi ustaaza Amadii biran kaa'ee amma iqaamaan siisirraa hojii jedhee warabbal kaabaa haadha siin dhiisu haadha baate haadha nama seetee boo. Anti jamira haadhati arrabsa baate maalitti godha kun xannachi maalitti godha kun gimmaashi ni dhiir gimmaashi namaati maalitti godhan haadha kiyya arrabsee dhiisee maalitti godhan si jamir innaatiin libda innaatiin haadha akkasii haadha tan teenatu akkas godhee Oromoo biratti baratamaadha si jamir. Gatii kana ta'eef haadhati arrabsee dhiisee haati yoom nadhoo akkana pireedaamii akkanaatiin tilmaamamti haati si jamira haati isa caala dalagattee jiraatti malee paantii beeraa keessaa mallaqaan hin jiraattu mallaqa paantii beeraa keessaa rifaayii fuudhee hin jiraattu haati. Haati si jamira isa caala qucee ol qabattee jiraatti. Ani osoo Dubaayin keessa jiraadheeti silaa Dubaayin keessa jiraadhe. Wallahi billahi lal baasan baasee baasa hin jirre baasee Oromoo Dubaay jirtu keessatti baasa baasee jechuudha baasa hin jirre mataa keessan irra baaseetiin waliin biyya galla yoo du'ellee du'a. Rabbi Dubaay nan jiraachisu faa achi hin jiru. Haala baatee bakka amma dhiisi namaanis walloliniiti alaasii Dubaayin dhaquun keenya lafa. No anamma dhiisee barbaayisa wayi jedhee na filaadha. Shamarran kennaa nammallee taasisa hin jedheera. Ama wallahi namatu maan naan jedhe seetan achi Dubaay irra na bilbilee tokkoffaa jedhan beerri Dubaay kaartooniidha naan jedhe nama wayiiti nama guddaadha beeki. Beerri Dubaay kaartooniidha jedhe. Imoo 3 qabdi jedhe. Wasaappii 5 qabdi jedhe. Tiktookii 5 qabdi jedhe. Wallahi rabbi kakadhe deemu bee tiktookii 5 qabdi jedhe. Imoo 5 qabdi tiktookii 5 qabdi. Lakkoofsi wasaappii kabiraati jedhe. Telegiraamiin kabiraati jedhe. Imoon kabiraati jedhe. Hundi silkii beera Dubaay ka wasaappii banteen imoon banne ka imoo bantee wasaappiin banne lakkoofsa garaagaraatiin siree gonnoo qabdi jedhe. As keessa garuu waa takka hin jiran jedhe kaartooniidha.
dhiirarraa dhaabadhaa dhiirarraa hafaa jette inuma sin dhageettu jedhe. Kana jiraafe beerri Dubaay walakkaan kaartooniidha. Namni kumni tokko jiraate kuma tokko keessa.